barreeffamoota qananii ilaallatu keessaa wanti akka barreeffama kanaa garaana nyaateen jiru jechuudha. Ijoollee warri baay'ee isheetti dhiyaatanii hin beeku. Sirriitti beeku jechuudha rakkooshii. Barreeffamni kun maayidha seetanii har'a obbaafatte malee erga dhaabbiitti duutee turtee atoo qanoo koo bifni kee huqqattee hiriyaarraas namarraas cittee erga manatti galtee bubbultee wal beekna malee waliif hin beeknu jechuudha miti jedha. Wal beekna malee waliif hin beeknu jechuudha miti jedha. Ijoolleen sirriitti beeku akka isheen rakkoo qabdu bara. Mucattiin tasan duune jechuun ammuma kaatee amma imerjensiidhaan miti kan duute rakkoo akka qaqqabdu ijoollee hinuma dudubbatu. Rakkoo ishii garuu kana jedhanii furmaatan kennineen malee jechuudha. Barreeffama tokko immoo argee ture barreeffama baay'ee dheeraa kan isheen hiriyaa ishee faana haasofte. Isas baay'ee tokko dubbiseeni dhugaa waaqabsima amolli baay'ee tokko nama gaddisiisa jechuudha. Bakka ittuma dhiyaatee namuma keessa ishii keessaatti rakkoo ishii akkanatti fuudhee furmaata kennuuftu dhabame malee himataa turte bakka abdii hin qabu jette waa abdii tokko hin qabu barreeffama jedhu akka ati jettu miti jette akka ati ilaaltu miti rakkoon kooyyuu jette rakkoon koo akka ati ilaaltu miti akkan sitti afaanii sitti himu miti osoo keessa galtee ilaalte baay'ee ulfaataadha ani abdiis ta'e humaas ta'e hin qabu jetteetu baay'ee irra deddeebitee isheen sun immoo hin gorsiti hin darbeettiin kootu cherchiin si geessisa fa'aa jettiin eeyyamsiisiti guyyaa 2 cherchii bakka mana keessummaa seennee bulleetu gastaawusii qabannee jechuudha guyyaa 2 fi kadhannaan siifaa kadhatamu cherchii deemi hiriyaanshisu kazettiin baay'ee tokko rakkisaadha ankoo umaa tokko furmaata hin qabu. Waan hundumtu arga keessa seentee bartaa bakka waan baay'ee haasofte jechuudha mucattii sana hiriyaashii sana faana hiriyaashii sun by the way TikTok live irratti haasaa turte waan isheen na barreessite illee isin maxxansa jechaa turte waan baay'ee nama gaddisiisudha dhugaa waaqannaa qananiin bakka amanuma qabde jechuudha. Guyyaan awwaala ishii har'a sa'aatii 9 irrattidha. Sulultaadhaati dhufee as Finfinneetti jechuudha kan isheen awwaalamtu. Bakki awwaala ishii jechuudha. Har'a jechuudha har'a sa'aatii 9tti 8 ka'e 9tti magaalaa Sulultaa irraa ka'uun Bataskaanaa Qiddist Sillaasee Kaatedraalii 4 kiiloo kan jirutti jechuudha kan isheen awwaalamtu. Garuu maal jedhanii fudhatu warri ishii haati ishii abbaa ishii maal jedhanii fudhatu akkam jedhanii amanu. Mucaa isaanii fayyaa isaanum beekan baay'isa warri ishii warri ofiitoo rakkina kee beekanii dhiphina kee beekanii warra keessa maatii keessa hunda yoo ta'u baate namni tokko si hubatee furmaata kan si kennu dhabamu. Garuu waan hundaati amma inni himattu mana tokko keessa jiraattees illee hin himattu waan sirra gahe rakkoodhuma dhuunfaa keelleetti ergi mana baate ergi jireenya kee dhuunfaa godhatte hin himattu. Bakka hiccitii kan jedhamus jira rakkoo koo akkamittiin himadha jettaa maaliif inni akkas rakkadheera jettaa hin obsitaa hin dubbattu. Garuu yeroo namarra bahe immoo akkanatti egaa wanti namatti dhufu hin beekamu jechuudha. Kana mannaa osoo himachaa deemanii bareedaadhaan jedha. Ani du'ee iccitiin naa taa'u maaltu jira? Ani du'ee waa'een koo seef wanti naa ta'u jira yoo an jiraadhe ani seefii ta'edha yoo an jiraadhe jechuudha. Ishee nama darbiteetti baay'ee already waan deebitu miti jechuudha. Dhaloonni dhufu jechuudha. Dhaloonni dhufu rakkoo humna isaatii ol yoo jiraate karuma kamuu haa ta'u karaa dhuunfaas haa ta'u karaa nama faana jiraatus karaa kamiyyuu wanta lubbuu isaatti adeemu jechuudha. Wanta jireenya isaa balleessutti adeemu yoo ta'e fi maaliif miidiyaa irratti gadi ba'ee hin himan. Murteessaan namni sun seefii ta'udha. Namni sun hin du'iinidha malee waa'een iccitii maali qullaa deemu hin sagaagalte moo waan iccitii wanti jedhamu. Yeroo baay'ee namni anamma fakkeenyaaf
akkas jedhamee maqaan koo guddaa ta'e miidiyaa irratti beekamee famasii ta'e nama akkasii ta'e akkamitti gadi ba'ee rakkina koo himadha namni jedhus jira. Akkamitti ani akkasi jedhe ani akkamitti fuula gaddaadhaan mul'adhafa namni jedhu ani akkamitti boo'ee mul'adhafa namni jedhu jira. Garuu keessi isaan baay'ee dhumeera, keessi isaa baay'ee rakkateera. Rakkoo qaba boo'ee yoo ani furmaata argadhe jechuudha. Amma kanani already hin jirtu jechuun aloonni dhufu boodarraan dhufu namni akkan isa mudatu dhoskachuu hin qabu kan jedhudhaan kan inni haasa'u dhoskachuu hin qabu rakkoosa. Rakkoo mana keessa jiraannan dhuunfaa isaatti waan dhoskaadhaan rakkoo qabaannan rakkoon sun dhiibee gara du'aatti isa geessa taanaan dhugaa waaqaa himachuu qaba. Maaf du'aa dhalli namaa illee namni uummanni hammi kun namni ishee jaallatu osoo jiru namni ishee deeggaru osoo jiru rakkoo ishiitiif namni furmaata ta'u akkamitti dhabamu akkamitti lubbuun ishii darbu. Even ishee akkasii beekamtuu saba tokkoo fi beekamtii beeksisa beeksistu mititi namuma miidiyaa irratti akka argine hin beekne illee namni tokko yoo rakkate jedhee achas fide koo hin gargaarama bara hin gargaarama namni rakkate hin gargaarama. Ishee akkanatti beekamtii qabdu miti. Ishee waa'ee keenya hojjettu saba keenyaa ibsitu mititi hin gargaarama namni kamu. Namni kamu gargaara rakkanna nama haa ta'u malee hin gargaara. Garuu waa'ee tokko nama gaddisiisa maal goona miti dhugaa waaqayyo qofaanii lubbuu ishee amaaru. Nulfaata dhugaa waaqa. Qananiidha namni hin gaddine hin jiru. Istoorii ijoollee keenya ilaala. Dhugaa waaqa mucattiin laphee nama hundumaa keessa jirti. Kana jechuun hammam akka jaallatamtuu taatee fi hammam akka namni namoota keenya biraati hammam akka bakka qabdu agarsiisa jechuudha. Kuni baay'ee jaalala akka isheen uummata keenya biraa qabdu kabaja hammamii akka qabdu bakka laphee ijoollee keenya keessa jirti jechuudha. Dhugaa waaqa Yesus argitanii istoorii namaa keessaa hin dhabamne jechuudha. Namni isheedhaa hin gaddine hin jiru jechuudha. Dhugumas immoo baay'ee tokko nama gaddisiisas. Namni ishee hin beekne hin jiru jechuun miidiyaa kana fayyadamee qananii namni hin beekne hin jiru. Andu'aalamiin beekee qananii immoo hin beeku jechuu hin danda'u jechuudha namni. Isaan kun warra turanidha malee amma hamma kana hunda sin agarsiise namni isheedhaa hin gaddine hin jiru karaa feesbuukii illee jechuudha. Komantii as jalaa tokko osoo baay'ee na ajaa'ibe dhugaa waaqa. Komantii kana argitu ishee kan jechuudha. Maariyaamin tagalaagalachii heeqan lanee baara ga'u faxaarii jette isheen kun jechuudha. Kun akkatti namni du'a hawwus jira laal. Itoo guyyaa kana anaaf kenne Maariyaamiin hin boqatte isheenii baga boqatteetu anaaf godhee guyyaa kana jetti. Namni akkasis jira jechuudha argitanii. Guggubataan isaa kan keessi isaa guggubatee du'a barbaade du'a dhabuus jira jechuudha. Garuu furmaata of ajjeesuunis ta'ee du'u furmaata miti bara. Yoo rakkatan illee of ajjeesuun furmaata hin ta'u. Of ajjeesuun baay'ee zaween jireenya bara baraa si dhabsiisa. Abidda bara baraa keessa si jiraachisa jechuudha.